miskiina garaadhaa waan qabdu fayyaalettidha. Akkasitti jechuudha ijoolleen Oromoo biyya Kaayiroo keessa jirtanis akkasitti ol biratti argamtanii dhugatti baay'ee tokko namatti toltu baay'ee bareeddu tokkummaan keessan baay'ee kan namatti toludha jabaatee itti fufuu qaba. Obboleewwan keenya warri si gargaartanis hundumti keessanuu galatooma keessattuu iluu jechuudha jalqabarraa kaasee jechuudha akka wanti kun milkaa'uuf waa hedduu gochaa ture jechuudha obboleessa keenya iluu jechuudha hundi keessan ni beektuuni iluu teessisaa baay'ee tokko taaree jira waan kana keessa beekuudhaafanii. Anyways, namoota baay'ee jiru waan ta'eedhaaf baga gammaddee Fatii asumaanuu kanuman jedhaani gama kee. Galatoomi maammee koo. Mame, let's go jadi matani sadafa galtu. Kuma ni bashani torbatami lama rajula, isin kuma ni babrishan tamarati. Opinu ma abra. Boleewwan karree fuudhuuta jechuudha kan Fatii hin gargaarre yoo jiraatu. Kuma ni batu kota la jira sadafa. Sadafa malee kan jiru. Waa xiqqoo itti dabalaa. Kuma ni babicha leecha sadi sadafa galti. Injifatamtee jirti garuu hamileen isii baay'ee kan namatti toludha. Namoonni kaan yeroo injifataman ni gaddu. Isiin garuu kan galatoomfattee jechuudha waan Oromoon godheef akkasitti fuula nama gammachiisu baatee mul'achuunsi baay'ee kan namatti toludha. Fatii egaa nu waa tokko isinii gochuu hin dandeenyu warri biyya jirru hin beektu waan ta'eedhaaf taaptaabii gochaa jirra waan dandeenyu isin bira jirra jechuudhaa fi diyaaspooronni warri biyya adda addaa jirtan kun jajjabaadhaa jechuu barbaanneetini weessu hundumti keessan galatooma. Tuyye Fatu sagaleen kun dhaga'ama? Wayyaan jira sagaleen kee jira. Fatu koo injifatteetta is okay homaa jechuu miti naman galateeffadhu jira Eluyyee thank you so much Sooretti Keerii Hayyuu Mihaa hundi keessanuu baay'ee siin galatoofadha baay'ee siin jaalladha. Fatuyye is okay homaa jechuu miti injifatteetta I love you siin jaalladha namoota galchi carraa namaa kennishe. Miyaan eessa deemtee? Galla Power. Ji Mihaan biizee jirti. Fatuyye koo baga gammadde habiibti. Biizee jirti. Biizeedha Mihaan ishee. Galatoma. Fatuu koo baga gammadde hayatii wallahi gammachuun kee gammachuu keenyaa nutillee badaasiif gammanneerra. Yaa ugaan beekta gaajire bakka jireenya keenyaa achuma keessatti illee siif gammanneerra. Na badaa tokko natti toleera habiibti. Gammachuu kee arguudhuma kan nuti feenu. Na badaa natti toleera wallahi jecha hin qabu. Hundi keessanuu galatoomaa Oromoo koo nuuf jiraadhaa darbaati. Kanuma jechuu fedhaa ijoollee galchishii Fatuyye. Okay. Baay'ee Fatishaa jabaadhu baga gammaddee uuma kamiifiyyuu wanti guddaan beektaa miira kan kee kana gammachuu fuula kan kee bareedaa kana nama jechuun nama waan argatetti gammadee faaruu rabbiifillee namaafillee galata galcheedha. Maaliif dhugaa dubbatuuf waan bakka miira namatti tolu sirraa agarree namu ammoo waanuma danda'u godha waan ta'eef waan danda'a godhanii dhugaa dubbatuuf taphni kun ammoo duraarra waan ajaa'ibe keessa giiftara tokkotu miiliyoona tokko saddeet kennee namoota birootiin osoo hin taane namuma tokkotu waan kana hojjate waan ta'eef bakka abshirii har'a qofaa miti fuulduratti illee bakka kamittuu si waliin jirraa. Gaddaa gammachuu kee keessatti illee si waliin jirraa jabaadhuu nuuf jiraadhu Fatiyye teena si jaalannaan si kabajjina nagaan ture. Anillee isin jaalladhaa Nasrii koo naa galatoomii waa hundaan hundi keessanuu Oromoo guutuu wala diyaasporaa ijoollee madamadaamii qamamocheen illee naa galatoomaa naa jiraadhaa hundi keessanuu ani jecha isin qabu ani gammachuu qabaa injifadheeraa. Sinigale injifadheera sinin jedhaan sinigale diqqoo Fatiyaan itti dhagaame onneen cabeen jedhinaani onneen nan cabne maaliifi alhamdulillahi rabbil alamin shukriin galfadhaa jechuudha maaliifi namni naman galateeffanne rabbillee hin galateeffatu jedhama kanaafuu galatooma. Push godhaati miileena tuqaamu maal jettan miilee tuqaa. Arfaffaa galeera shanaffaa galchaa Oromoo Kobiliis. Sadaffaa galchaa. Sadaffaa let's go. Fatiyye. Inu koo dubbadhu. Sooree koo. Iluu dubbatu albuura jecha gootii xumura irratti. Raachuu thank you. Galatoomi raachuu. Iluu dhugaa baay'ee tokko waa hedduu hojjechaa turte iluu galatoomii Fatiyye nagaatti oolaa nagaatti bulaa hedduu galatoomaa namoota birootiif carraa dabarsi. Mammee ko thank you na galatoomii atilleeni natti muufatina taraan sin galchaa Oromoo ko diqqoo natti muufatina sinigale
Fatiyee waan tokko jedhee bu'aa anis dhuguu. Ishi sooreko. Ayyee tokkoffaa hunda keessan as keessa galatoomaa ijoolleen Fatiyaa wajjin taatanii geemii kanaaf qophaa'aa jirtan Illuu koo Keerii Hannuu Haydarallee jirti miyaa hundi keessanuu hedduu takka galatoomaa ammallee sappoort godhuu keessan itti fufaa Fatiyaan geemii kana waan taphatteef kaayyoo qabdii galsiidhaan nutti himtee jirti. Geemiin dhumatee jira garuu ammallee ishee cina taanee waan barbaachisaa ta'eetiin sappoort goonee kaayyoo ishee haa guunuufan jedha. Geemii qofaa miti geemiin booda sappoort haa goonuu waan dandeenyuun ishee cina haa dhaabbannu. Fatiyee hedduu takka bareedduu siyyaa kokkolfisa badhu. Congratulations Oromoo ko hundi keessanuu taaptaabiin jalqabdanii sappoort gootan hundaa galatooma ani jalan bu'a. Sooreko giiftii koo bareedduu koo viidiyoo hunda biyyatti na hojjechiiste dhugaa rabbiinaaf galatoomi naa jiraadhu dhugaa hedduu takka thank you very much very nice. Hayyuu koo maaliif buute dubbadha sumee dubbadha. Ergadhaa ijoollee ergadhaa ati isin kunoo isin harkisaan jira bar yoo baatanii seentanii malee isin galchaan jira hubee ni jira sumee koo keeriin koo maaliif hin galle Agani barbaanne Fatiyaa sappoortii godhuu barbaadu. Hedduun isaanii warra du'aa jiru jira jechuudha. Geemii osoo dhufanii ni injifannaa ni beekna. Garuu pilaanii waan qabnu pilaanii sanii warra qarqaaruu barbaadan Fatiyaa bira dhaabbachuu barbaadan. Koottaati guruppii ni qabna akaawuntii ni qabna Fatiyaa sappoortii godhuu barbaadanii nu bira dhaabbadhaa sappoortii godhanii isin jedha. Nuti miyuutu godhanii abbaa qayyaasa cuwadhu. Annaa warri sappoortii godhuu barbaadanii Geemii pilaanii qabnee tapsiifne nama haasofsanii naasan jedhime Fatiyaa. Addaa koottaa nu bira dhaabbadhaa giftaroota hedduutti kan dhufintu jira. Beeknee jechuun warra wanni hafan jechuun birriin isii bira dhaabbatanii jechuudha si galee warri akkasii hedduu jira jechuudha namni dhufuu hin barbaanne baay'ee jira akkasiin nu beekaa Oromoo xiyya. Warri dhuftanii bira dhaabbatan galatoomaa giftarri hin dhufin illee galatoomaa isin hin jenna rakkoon qabu pilaanii waan qabnuuf imoojii irraa cinqaa takka hin qabnu. Warri qarqaaruu barbaadan guruppiin ni jira akaawuntiin ni jira koottaa bira dhaabbadhaa. Waan isii yaaddu isinuu beektanii laayif irratti jechuudha. Biyya sanii bahuu barbaaddi aadan qabdu obboleessan qabdu qarshiin qabdu warri sappoortii godhuu barbaadan dubbisaa sappoortii godhaanii. Kanaaf geemii taphattee akkasiin nu beekaa Oromoo xiyyaa imoojii irraa jaan qabnu giftaroota hedduu giftaroonni duraanii jechuudha. Qarshiin bira dhaabbatanii geemii nafan dhufanii jechuudha. Leenca fidanii dhufanii imoojii irraa jaan qabnu kanaaf gammadii siin jedha obboleettii xiyyaa irraan kaa'e. Fataa jedhi siin jira. Ilukoo galatoomii atillee dhugaa rabbii waan guddaa na biraa qabdaa hedduu takkanaa galatoomii hundi keessanuu dhugaa yaa maaliif adda baastee galateeffattee illee naan hin jedhinaa Oromoo hin jedhamu garuu kan iluu anaa fi adda maaliifi geemii kana takkaa taphadhee hin beekuu hin beektanii kan geemii naa qabee eenyuuni mute godhadhaa kan geemii kana naa qabee geemii kiyya beeksisa halkanii guyyaa hirriba dhabee arrafamee waa meeqa ta'ee kufee cabee jechuudha. Wallaahi eenyunu kan haadha abbaa wajjin dhalate akkana hin godhu jechuudha. Anaa wajjin hin dhaabbatee jechuudha. Wallaahi laaharraa ammas lammaffata haasoo jechuudha. Giftara tokkoffaadha tiktaakii irraa hin beektanii. Atuu nan tuffatiin haasoo koo naa galatoomi hedduu takka respect hundi keessa onnee kiyya keessa jirtu. Haasoon illee halkanii guyyaa atuu nan tuffatiin ana kun ogasti kiyya keessa taa'ee sappoort na godhee na cinaa dhaabbatee ijoollee haasofsiisee seenaa jedhee dhugaa jechoota hin qabu jechuudha. Poolisii koollee jechuudha. Polisi ko suba uffattee ergottume kuma takka galchaame polisi ko takka tuqime kuma takka galchaatime suba uffattee haa dhufu polisiin ko enna asumaanu iliyee ko na jiraadhu rabbi aadaa muraada kee haa guutu ati ilu kan kee oluma ani jechootan qabu sin faarsullee sin jajullee si galee maaliif onnee ko keessa jirta ijoolleen na duuba ijoollee hedduu jiranii Maqaalleeyoon dhahee wallaahi hin barbaadan isinii galee kanaafuu akkuma iluun jedhee maqaa namaa dha'uun hin barbaachisu duuba kiyya nama baay'ee jira nama baay'ee dhugaa rabbiin isiniin jedha leenca darbachuu kan hin barbaanne jechuudha naaf galatoomaa isiniin jaalladha.